Inufin. Maqaan koo Dirqanas Mulugeetaan jedhama. Gaazexeessituu. Fandishaa OBN isin jedhamta dhugaadha. Akkuma argaa jirtudha. Ayyee gaaffii gaafachuufan. Ayyee gaazexeessaan sila yeroo gaafatu itti tura. Yeroo gaafatamu immoo. Meena gaafadhu qaba. Atis qophii dambalii jaalalaa hojjechaa turteetta. Yeroo Qophii dambalii jaalalaa yeroo hojjettu namoota waa'ee jaalalaan gaafatta. Har'a waa'ee jaalalaan si gaafachuu fedha. Jaalallee tokko jaallatteetta haa jennuudha. Seenaan dhugaan ati qabdu akka jirutti ta'e ammaaf garuu akka waan jaalallee qabdutti haa dubbannu. Ati maatii horattee waan jirtuuf jaalallee yeroo jennu haaraa akkasitti hin taaneef. Jaalallee tokko qabda haa jennu. Jaalallee tokko ni jaallatta haa jennu. Yeroo jaalallee keessa na jaallattee itti himuu sodaattee baay'ee jaallattee sababa isa jaallattuuf maatii duukaa wal dhabdee barnoota kee dhaabdee hojii dhaabdee jireenya hawaasummaa keessaatii baate hedduu miidhamta. Kanaa booda xiinsammuudhaanis miidhamtee gara manaatti ol galta. Miidhama sirra ga'e kana namni dhaqee jaalallee ati jaallatti sanatti siif hima. Maali anuu isheetti himuun sodaadhe malee baay'een ishee jaalladhaa bar jedhaan. Beenu kaa jedhanii walitti isin fiduu wal argitanii wal dhungattanii gammaddanii galtanii maatiitti himattanii akka gaa'ela raawwattaniif maatiin akkasiniif xumuruuf dubbii isaanitti kennattu. Maatiin gaafa kana dhagaani iyyanii maraatu. Isin edaa waliin beektanii fira dhiigaati. Akkam taata? Namatti ulfaata. Nama raadha balbala cufadhee. Maraannaa lammaffaan Ulfaataadha. Jechuun ani isa jaalladhee hamma dhukkubsachuutti dhiphinaan hanga mana taa'utti ga'eera taanaan ulfaataadha. akkam goota lee? Waan inni isa wajjin badu natti fakkaata yoo inni tole naan jedhe. Fira dhiigaati yaaddeettaa? Rakkisaadha kaa jaalalti. Safuu cabsuunoo aadaa cabsuunoo yeroo sanatti hammamsi qora? Ulfaataadha. Ayyee boor guyyaan hin jiru odoo jedhan har'a jaalallee keef maal goota? Wajjumaan oola kaa rafee mana wajjin oola. Rafee yeroo hedduu jechuun maal gootaaf rafuutiin alattis jiraachuu? Guyyaan boruun jiru jedhameeti guyyaa tokkotti sila rakkisaadha. Nama tokkoof waa gochuudhaaf nama sana gammachiisuudhaaf yeroo baay'ee waliin dabarsineetu nama sana gammachiisuuf hin dandeenye guyyaa tokkotti immoo maal godhaan ulfaataadha. Waanan godhuuf egaa dhiifama walii gochuudhaan wanti yaadu wanti inni guddaan jechuudha. Wanti walirraa balleessine jiraachuu danda'a isa sanaaf dhiifama walii goona. Isarraa kan hafe immootu wanti isarraa argachuu hin dandeenye kan nama biraarraa argachuu hin dandeenye tarii bormoon jiru otoo namni biraallee jiraateeti. Kanaafuu guyyaadhaatti jireenya keenya keessatti waan hojjechuudhaaf qabnu masaa amma danda'ame hojjechuudhaaf. Jaalallee keef kennaa gatii jabeessa bittee galtee osoo si harkatti dide akkam goota? Hin didamoo hin jiru. Hin dida sirkaa fuudhuu dida. Akka inni jaallatu kennaa sana akka inni jaallatu beeku. Nan aara baay'een gadda. Baay'een itti gadda. Ofittis nan aara. Jalqaba isa gaafachuun qabaayu sila kennaan isa gammachiisu maali sila otoo. Maybe dhimma kennaa sana jaallachuu dhabuu osoo hin taane dhimma kennaa sirkaa fudhachuu diduu ta'uu mala. Jaalallee dhagaruu. Fudhee nan deebi'a. Aariin koo akkuma jirudha. Waa tokko iyyuu gochuu hin danda'u. Waan cabu taanaan isuma fuulleetti hin cabsee biraa sokka. Jaalalleen kee akka isa jaallattu baay'ee shakka. Nan jaallattu jedhees shakka. Kanaafuu jaalala kee kan agarsiisuudhaaf jecha guyyaa tokko bakka namoota baay'ee ati sodaattuuf baay'ee kabajjuu gidduu osoo inni dhaabatu karaa duduubaa dhaqxee dhungatta. Sarpiraayizing godha jettee akkan isa jaalladhu asumatti illee haa beekuu jettee. Yeroo ati dhungattee inni sitti galagalu garuu jaalalleen kee bakka biraa dhaabatee si ilaalaa jira.
Namni ati dhungatte garuu jaalallee kee miti. Akkam taata? Afaan mata bocah berafik. Jechuun nama rifachiisa. Ifamillee gaafachuudhaaf waan humna qabaadhuun se'u. Nama biraa dhataanaan natti walitti inni galagalu. Sanummoo namatu isa bira jira. Kanaafuu maa gochuu hin danda'u barumaa fi malee barumaa dheessuu malee. Jaalala too qaamaan argite maal gaafatta? Jaalala too qaamaan arge maa nama filattu hin jedhaan. Dhagalle. Nama si jechuun egaa jaalalatu si qabata miti namarraatiin. Tareen tokko nama siif hin taane siif fiduu danda'a. Jaalalumti mataan isaa. Kanaafuu maaf namaaf nama hin filattuudha. Si galeera. Osoo jibba ijaan argitee jibbaaf gaaffii hin qabu. Akkuma ija kiyya duraa sokkuuf itti himamu. Galatoo.